Ashama hani nashama Ashama hani nashama Shaked mama gala sikuti Erganga fasi arke garuti Faya the head me no cheta put Tu pupsa te do ampar pata put Kaya la me lupu ke sanjirat Ori chama luke fayu Tanda wata kenya Maganko sak abatama minjaram hojjetaa misoomaa gandaa sombodo irruuti guyyaa har'aa maasii obbo Ahmad abbaa fixaa keessatti akkaataa madabni bunaatti qophaa'u hojjechiisuu waan deemnuuf na hordofaa. Ashamaa ka akkam jirtu fayyaa keessanii obbo Ahmad akkam fayyaadha. Waaleykum asalaam isaaqo akkam jirtu isa deemta boo jabaata akkami. Ashamaa hani nashama shakee jimmaa magaala sikuuti ergan gaafa si arge garuuti fayyaa tahee deemee hojjetatu. Egaa obbo Ahmad beellama keenya yeroo darbeetti fannufe akkaataa madabni bunaatti qophaa'u na agarsuu dandeessu? Tole egaa obbo Isaaq kan kunoo madaba bunaa kana ta'e ilaaluudhaaf dhufte ollaa kan koo kadhadhee daboo irratti hojjechaa jira si agarsiisuu na danda'a. Tole egaa obbo Ahmad madaba kana kaasuu keenyaan duratti qophiin dursaa maal maal akka nu barbaachisu nutti himuu dandeessu? Obbo Isaaq gaafis inni gaafattan deebisuudhaaf madabni bunaa lafa xaahu ta'uu qaba. Lafa ammas qabbana mukaa jala ta'uu hin qabu. Lafa amma deebisnee qulqulleeffachuu qabna. Lafa biqiltoon bunaa irraa buqqa'es ta'uu hin qabu. Tole egaa obbo Ahmad ulaagaa madaba bunaa kaasuuf barbaachisu sirriitti kaaftaniittu akkuma isin jettanii tokkoffaa madabni bunaa yemmuu ka'u muka jala ta'uu hin qabu. Lammaffaa irratti lafa gabbataa ta'uu qaba. Sadaffaa irratti lafa bunni bareedeen gaddaa irraa buqqee irratti akkuma isin jettan hin hojjetamu. Kanaaf amma immoo madaba kana kaasuuf meeshaa waan nu barbaachisanii natti himuu dandeessu? Egaa obbo Isaaq meeshaa madaba bunaa kaasuuf nu barbaachisu isin agarsiisuu nan danda'a. Kun gajara jedhamaa. Gajarri kun madaba kan keenyarraa daggala cirree qulqulleeffachuudhaaf kan nu barbaachisudha gajarri kun. Ammas meetirri kun immoo ulaagaalee meetira lafama madaba kan keenyaa kana baruudhaafi daarii daarii safarree qulqulleeffachuudhaaf kan nu barbaachisudha kun meetira jechuun kanaafi gahiinsa. Sadaffanni immoo zaappaa kan nu barbaada. Zaappaan kun lafa qulqullaa'ee safarame kana gumaa'uudhaafi kan nu barbaachisudha maqaan zaappaa kun kana gahiinsa. Shikaalli kun immoo rukunii arfan madaba kan keenyaa kanarra dhaabbannee ittiin lafa kan keenya sirreeffachuudhaaf nu barbaachisa. Sibaagoon kun immoo ammas itti hidhannee madaba kan keenya kana qajeelfachuudhaaf kan nu barbaachisudha. Akaafaan kun immoo madaba kan keenya karaa boo'ii miilaan keessa deemnu ol kaasuus kan nu barbaachisu gahee lama qaba. Kun immoo reekii jedhama. Reekiin kun gahee lama qaba. Innis maaliif daggala madaba kan keenya irraa qulqulleeffachuudhaaf madaba kan keenya nu bulleessuudhaaf kan nu barbaachisudha. Tole egaa obbo Isaaq erga meeshaa keenya qopheeffanne kaane amma immoo gara madaba keenyaa deemnee waliin ilaalla. Ashamaa hani nashama shakee jimmaa magaala sikuuti ergan gaafa si arge garuuti fayyaa tahee deemee hojjetatu dhukkubsatee do ampar badatu kayyaa lamee lubbuu keessan jiraat horicha maaluu kee fayyuu jira. Ashamaa hani nashama shakee jimmaa magaala sikuuti ergan gaafa si arge garuuti fayyaa tahee deemee hojjetatu dhukkubsatee do ampar badatu kayyaa. Obbo Isaaq rukunaa madaba keenyaa rukunaa arfanuu shikaala dhaabbannee jirra. Dheerin isaa immoo meetira 10 garaan isaa immoo meetira 1 fi saantii 20 kana nama immoo safaraa jiru karaadha. Karaan kun immoo saantii 50 kan karaan kun immoo kan nu barbaachisuu fi
biqila keenya irra deemnee kunuunfachuudhaaf. Ashama hani na shama Shaked mama kala sikuti Ekanga pasi arke garuti Faya ta hede me no chetat Bo amad akatasi magdabi ke santi ka sajirtanu Baye gari da Ato male Amma kan matiki zayla lu madabi ke santi ko wan ulkei nati fakata Kanaf me safar reila le chudu Angam la farra akasin ulkastan je chudu Kanaf lala me Ashamahani na shama Egamarem niki se lefra alkinsa santimetri soddo majenira santimetri soddo nimo sera science thing kan inajajam nira mekin anisas tokofa digamne biye bikila jala takabiyen intenji taisa enilam mafamo jinisa srite akan ninkabanne wangoduf gara santimetri didemat gadde bisudo kanaf abbo ahmad amma madaba kenya gara santimetra didemat debisna jechudo ashamahani na shama kanaf madaba kenya gize kamnu yero kamiyu santimetra didemarat kasu kamna jechudo wontini nu gargaruf tokofa biyen kenya kan bikilajila hindi gamne lama farat jidin sirrite akan kabate bikilanket fayedam gargara Tolega abbo isaaq madaba keenya ergasi haaluma aadaatiin fayyadamaa jirra ammoo haala isin gorsanu kennitaniin saantiimeetira 20tti gadan deebisee sirreeffadha. Ashamahani na shama Shaked mama kala sikuti Ekanga pasi arke garuti Faya ta hede me no chetatut Tolega abbo ahmad guyyaa lama sa'i keessan keessatti akkaataa madamni bunaatti qophaa'u yeroo keessan aarsaa gootanii na wajjiniin ooltanii waan agarsiiftaniif baay'ee isin galateeffadha. Hanga hojii biraatiif wal dhufnutti nagaan naa tura. Tolega abbo isaaq yeroo keessan aarsaa gootanii maarsii koo keessatti madaba haala madabni itti ka'u kan agarsiisaa turtaniif madaba kan qosaafis immoo haala makanaa isin gorsanaa kennitaniin nan xumuradha nagaatti fayyaa ta'aa jiraadha. Ashamahani na shama Egaan daawwata tokko keenyaa qabxilee ijoo madaba humna kaasuuf nu barbaachisan keessaa tokko meeshaalee barbaachisan kanneen akka zaappaa, gajaraa, qottoo, mitiraa fi reekii dhiyeeffachuu qabna. Inni lammaffaa lafa keenyaa madaba bunaa irratti kaafnu bal'inni isaa mitira 2 saantiimeetira 20 ta'uu qaba. Dheerinni isaa mitira 10 saantiimeetira 20 ta'uu qaba. Kana keessaa saantiimeetira 50 gamaan gamanaan karaa miilaa yookaan kan nu fayyadudha. Karaa miilaa kunis kan nu fayyaduuf biqilaa keenya keessa deemnee kunuunsuudhaaf kan nu gargaarudha. Qabxii inni 5 madaba keenya lafarraa ol ka'iinsa saantiimeetira 20 irratti kaasuu qabna. Kunis kan inni nu fayyaduuf tokkoffaa jiidhinsa sirrii ta'een biqilaan keenya qabatee akka guddatuuf kan nu gargaarudha. Inni 2ffaa irratti immoo ol ka'iinsi kun kan inni nu gargaaruu fi biyyeen biqilaa keenya jala jiru akka inni si gigaatee jalaa hin banneef nu gargaara. Kanaaf daawwattoota keenya qabxileen ijoon bunaaf nu barbaachisan kanuma waan nu daawwattaniif galatooma olmaa gaarii. Ashamahani na shama